maal abbaa kootii gochuu qaban jedhan yeroo hunda ittiin bilbila jaalala koo nan ibsa akkan jaalladhu kana garuu hin amantu maal godhee amansiisuun qabaan jedhan maaluma gochuun qaba yeroo dhiirri tokko ka'ee jaalladhu isheen hin jaalladhu inni isheen jaalladhu dhiirri hin jaalladhu akka uumaan godhaa abbaa isa dhumaa kana bilbila halo Oya kimali kontra yero hunte enna kutu wati gafian si gafat ite gafit rot kan naje amma isa duma wontan si gafachu barbadu hukumat najallat mo nan jallat carranko sa duma si tenera hatta saati kan tese yo bakku won kane ana bakke su kane bakka kana wontane isi na mabako Sirkina rati yeroo hunda nitti bilbila narratti maaluma godhani carraanan qabu hojjeesuu qofa amma maaluma gochuu qabu waan ajjeesa maayni maaltu maal ta'e maaltu nan jaalladha nan jaalladha hin jaalalan qabu jaalala ibsuu kana hin beeku natti boonte kanaafu ana fajjeesuu qaba intala kana dhabee diraajuu sin danda'u silkiin irratti cuftu yaadan kennuuf hin fudhatu kanaaf gurmaanni jiru maani ana fajjeesuu dhuma qaba maaf please for off kot maani kot maalta kan si godhe meemee jiru maani qoy bishaan wayin si bidaanaa dhugu qoy abshir maaltu akkasi godhe mee qoy kai maalta kana si godhe jaalaluma si qabee akkana si laaffisaara jaalala si qabee maal godhi siin jetti meemee siin maal siin jette ilaa dhaggeeffadhu siin gorsa ilaa dhaggeeffadhu an obboleessa keeti waliin beeknu suma karaara darbuun si argee ammaati meeshaa waraanaa baafattee hangaatu fajjeestutti immoo dhaabadhee ilaaluu hin danda'u maaliif jedhe dhiisi obboleessa koo dhaggeeffadhu akka obboleessaaf sittan hima ilaa jaallachuun numa jira jaallatamoonis numa jira abbootii keenya irraa waan dhufee nu qaqqabedha garuu jaallattee dhabuunis ni jira ishee kana jaallattee dhabdee jechuun immoo shamarran addunyaa kana irra jiran in argatu jechuun waggaa sadii na sosobuunsi waggaa sadii guutuu irraa hin eeggattu gurmaanni jiru ijoollee hiriyaa koo hedduutu beeka waan garuu wanta ati hin beekne tokko jira galle jettee yeroo baay'ee kan jarrina gaafata wanta ati hin beekne tokko jira obboleessa koo ati si jaallatte miti kan si jaallatu immoo waan dhibba jira amma ati nama jaallattu faana osoo fiigdu jechuudha kan si jaallatan dhabaa jirta jechuudha namoonni baay'een kan si jaallatan jiru jechuudha ituu isa jaallannu faana fiignu kan nu jaallatu baay'een immoo nu jalaa miidhamaara jechuudha kanaafuu yooti ishee kana waggaa sadii guutuu eegdeetta waggaa sadii guutuu wajjiniin turuuf ishee fuutee wajjiniin maatii horachuuf rakkataa turteetta garuu namni baay'een tarii kan biraa immoo shamarran baastee dubbachuuf safuu sodaattee kan jaalalaan sirraa qabamte immoo jiraachuun ni mala sitti immoo sodaatte illee kanaafuu kan biraa kan sii qooda rabbiin dhabu waan ta'eef an sii jira amma akka obboleessa kootitti an si faanan jira jechuudha kan ishee waa'ee ishee sin dubbanna kan biraa immoo kan rabbi sii qoode hin dhabamu waan ta'eef ishee rakkoon qabu rabbi haa qajeelchuu yoo ta'uu baate immoo kan biraa si jira of hin dhiphisin isheeti gara fuulduraatti immoo nama bareedaa wayii ni argatta jennee yaadna kanaafuu of ajjeesuun furmaatan ta'u ishii abshiraa bakka.